Networkiin ni babaati. Harkumaan taa'i. Kan taa'i. Taa'iin ka harkaan. Duraan sireessee. Abdi galtee amma? Ee. Taa'i of. Waan ta'u a'uudhu ni galaba. A'uudhu ni galaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت. Kuwwirat. كورت. Waan dabarteeta. Kuwwirat hin jaan. Kuwwirat. كورت. Aya. وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجبال سعرت، إذا الجحيم. وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. Bareeda. Waliin fuudhini malee. Waliin fuune. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Dura dursoo suuraan tun suuratu Takwiir jaamti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isii 29. Lakkoofsi isii 81. Isiin eega suuraa amma sadii buute. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiini. Yaquulu Allaahu azza wa jalla, Rabbi akka jedhu. Ikhbaaran an ahwaali yawmil qiyaamaa, cinqii guyyaa qiyaamaa irraa odeeysaa haala taheeni. Idha shamsu kuwwirat jaa kuno. Idha shamsu hogguu aduun kuwwirat jechuun maramte jechu. Aduun hogguu walin maramtee ibidda darbamte jechu. Wa idha nujuumu nkadarat, yogga urjiileeniis samiirraa harcaafamte. Wa idha aljibaalu suyyirat, yoggaa gaaroowwan illeen bakkaa deemsifamte. Wa idha alcishaaru cuxxilat, hogguu hashaan rimayaa, hashaan gaalaa ta rimaya baatii 10 onfamtee lafa dhiifamte. Wa idha alcishaaru, gizee hashaan rimaya baatii 10 onfamtee lafa dhiifamte, ta namni isii tiiysu hin jirre. Wanni akkaan namni silaa jaalatu hashaa rimaya baatii 10 geeyse, ta dorrobaati. Dhaluuf baatuma lamaa hafeef. Hashaa dorrobaa san hedduu eegan. Yoo eegan malee nama harkaa baafatti. Akkuma cimiimmuun qabdetti kaatee ceeti, akkasuma kutti jedhan. Abbaan tooyyatee hidhatee dhalchiifata jechu. Aannan sii bashbashiidha duuba gaa. Tanaaf namni heddu jaalata. Waan hedduu akkaan jaalatan suni guyyaa sun namnummaan achi millatu hin jirre cinqii guyyaa sanii irraa jechu. Nafsii nafsii malee gaala kiyyaan hin jirtu jechuu bar. Wa idha al-cishaaru cuxxilat, gizee haashaan dorrobaa onfamtee lafa dhiifamte, ta dhaluuf dorrobde jechu. Wa idha al-wuxuushu xushirat, yoggaadha makhluuyni gaaraallee wali qabamte akka walirraa kafalattuuf jecha. Reeytiin shanyoon addunyaa irratti diramte, ta gaafaatiin diramte guyyaa qiyaamaa gaafatti godhanii, ta addunyaa irra gaafa qabdu sun shanyoo godhanii, hamma si waraante sun takka waraanii irraa kafaladhu hamma jaaniini qisaasni kafalamu jechu. Wa idha al-wuxuushu xushirat, wa alaykum salaam. Hoggu makhluuqni gaaraa wali qabamte jechu. Wa idha al-bihaaru sujjirat, hoggu torban baharaa kunilleen ibidda tahee shidamte jechu. Wa idha an-nufuusu zuwwijat, hoggu lubbuunis wali qindeeyfamte. Qooyxuun qooyxuu qindeeyfamtee, hamtuun hamtuu qindeeyfamtee jechu. Wa idha al-maw'uudatu su'ilat. Gizee ijoolleen dhimatti ijjeefamtelleen gaafatamte. Bi'ayyi dhanbin qutilat, badii maaliif ajjeefamte ja'anii hogguu gaafatamte. Mee ati hoo badii maal balleessiteeti ajjeefamtee ati daa'ima ja'anii hogguu gaafatan.